الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الحمد لله المحمود في كل أفعاله. Galanni kan Rabbiiti haaluma hunda keessattuu. Sagantaan teenya tanarraan tanaatis guyyaan irraa keessa oollee guyyaa 8ffaa baatii Muharram irraayi. Baatii Muharram jechuun akkuma amma dura irraa dubbannee baatii amata haariya akka hijiraatti nuti qabnu amata haariya irraa baatii takkaffaadhaati. Baatii sanirraa guyyaa 8ffaa keessa jirra. Oollee gara boruu guyyaan guyyaa 9ffaati. Guyyaan 9ffaa kunis Taasu'aa jedhama. Aashuuraa jedhamu ammas itti aansee Aashuuraa dhufa. Aashuuraa jechuun guyyaa seena qabeessa beekamaadha akka Islaamaatti. Baatii Muharram tanarraa Aashuuraa gisee jedhan namni irra hedduun Ashuuraa, Ashuuraa, Shuuroo jedhaniin Ashuuraa. Ammoo Ashuuraan ta Shuuroo osoo hin tahin tan Ashrarraahi Aashuuraa jedhaniin. Aashuuraa, Taasu'aa jedhaniin. Aashuuraan Ashra jechuun 10 jechuu akka afaan Arabaatti. Kurnan sanirraahi Aashuuraa jedhamte jechuudha. Kurnaffaa jedhan seena qabeessa waan ta'eef jecha 10 yoo jedhan Ashra yoo jedhanirra Aashuuraa hoggaaniifi jedhan guyyaa seena qabeessa jechuudha. Taasu'aanis seena qabeessa maaliif akka Taasu'aa ta'e? Aashuuraan hoo maaliif Aashuuraa jedhamte? Saniif Ashuuraan Ashuuraa Shuuroo fi Ashuuraan jechee afaan Oromoo Shuuroo ka jedhuu fi Shuuroo marqaa Shuuroo jedhanii karaa Harargeetti beekamaadha. Shuuroo dhaa fi Aashuuraa gidee jedhaa walitti dhiyaattii fi Ashuuraa Shuuroo jedhaniin. Tahee ta Shuuroo sanillee hedduu waan isiin taate hin beeynu. Ammoo Aashuuraan maali Aashuuraa hoggaaniif jedhan. Ashuuraa fi wajjin wal qabatee guyyaan Ashuuraa kun guyyaa seena qabeessa. Waa hedduu jira. Hadiisni Ashuuraa irraa dubbatu hadiisa 100 oli, riwaayaan 100 oli jechuudha. Toora 200 dhiyaatti riwaayaan Ashuuraa irraa dubbatamtu. Kitaaba hadiisaa keessatti jechuudha. Kutubul hadiis keessatti. Ammoo guyyaan Ashuuraa guyyaa seena qabeessa akkamitti tahee? Guyyaan Ashuuraa kun seena qabeessa akkitti tahee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii hoggaa Madiinaa dhaqan Yahuudaa guyyaa kana guddistu argan. Isaanii guyyaa kana guddisanii ijoollee isaanii uffata akka iidaatti guddisanii ammaasis riwaayaa biraa keessatti isaanii soomanu hedduu guddisan. Guyyaa kanaaf bootaa guddoo kana. Maaliif guyyaa kana akkanatti soomanaaniis waan adda addaatiin sadarkaa gootanii fi guddistan kabajjan guyyaa kana jedheeti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaa gaafatan bar guyyaan kun guyyaa seena qabeessaa jaaniin nu biratti. Guyyaan kun guyyaa Rabbiin Iisa Nabi Muusaa nagiya baasee Fir'aawnaa fi warra gartee waraana isaatis walumaanuu Rabbiin daaraa haqe dhabamsiise. Guyyaan kun guyyaa seena qabeessa akka banii Israa'elaatti guyyaa seena qabeessa guyyaa Rabbiin gabrummaa jalaa nu baase gabrummaa Fir'aawnaa jalaa Rabbiin itti nu baase jaanii kan itti baane. Kan Fir'aawnaa fi waraana isaatii fi sharri isaa hunda jalaa Rabbiin nagayaan itti nu baase guyyaa Ashuuraa kana kan Rabbiin Muusaa mataa ol qabachiise jechuudha. Alayhi salaam. Kan Fir'aawna Rabbiin itti dhabamsiise. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam maal jedhan? Nahnu ahaqqu bi Muusaa minkum jedhaniin. Bar Muusaa nuutu Muusaadha. Isinirra nuutu Muusa dhiyaata. Muusaa kabajuun, guddisuun, ulfeessuun nuutu isinirra haqa godhataa jedhanii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maal godhan duuba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Soomananiiti guyyaa san akkasuma saabaallee soomanaa jedhaniin soomanatti ajajan. Riwaayaan isaa hedduudha san hunda keessaa walitti qabnee dubbanna malee. Soomananiiti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ifiifis soomananii saabaallee akka soomanan ajajan guyyaa san. Nutiitu Muusaa isinirraa akka godhata. Waan Muusaa wajji walirra ra'u nuutu guddisuu nuu guddisuu qaba. Nuu calaqqisuu qaba malee isinii miti. Isinirrallee nuutu irra haqa godhata. Maaliif nuti kitaaba isaatti samanneeti waan kitaaba san keessa jirus hin jijjiirre. Akkasumatti itti amanne. Wanni kitaaba san keessa jiru maali? Tawraat keessa jiru. Nabii akhiru zamaan ha dhufu sanitti amanaa jira. Waan achi keessa jirus fudhannee. Muusaanis ergamaa Rabbiitiin gammachiisuu ture. Sanii fi ambiyoonni hundinuu jechuudha. Maali ergaan isaanii? Eenyurraa dhufte? Rabbirraa dhufte. Ergamtoota Rabbiiti. Ergamtoonni Rabbii sanii fi ergamaan Rabbii hoggaanii fi gurbaan hoggaa Xaayif irraas deebi'an, hoggaa qariyaa gurbaa gizee gaafatan, ati eessarraa jennaan, bar Niinawaa jeen jechuudha. Haa, qariyaa obboleessa kiyya Yuunus bin Mattaa ammoo jeen. Qariyaa Yuunus ganda sanii jeen, obboleessa kiyya. Ambiyoonni hundinuu jechuudha. Maali? Ergamtoota Rabbiiti. Nuutu Muusaa isinirraa haqa godhata jeen. Muusaa guddisuu isinirraa nuutu haqa godhata. Hoggaa kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii soomananiiti, soomana guyyaa Aashuuraa san ittillee ajajan. Achirraa kan ka'e osoo Ramadaanni fardiin tahin duratti Aashuuraa soomanuun dirqama turte. Aashuuraa guyyaa Muharram baatii immaa yoo Rabbi je guyyaan kun kan nurra dhufu, Aashuuraan san guyyaa salaataa dhufa jechuudha. Har'a alada oollee baru taasu'aadha, saglaffaadha. Ammoo guyyaan kurnaffaadha guyyaa talaataati. Guyyaa talaataa kaas deemtu tana soomanuun guyyaa kurnaffatan. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam achirraa soomananii, sahabaallee itti ajajanii, hatta ijoollee xixiqqishoollee soomansiisuu turan. Ijoolleedhaaf tapha gooneeti akka isiin beela irraanfattu taphaan achi dabarsuu turre jedhanii sahabaan radiyallahu anhum dubbatan. Kanarraa soomanni Ashuuraa duraan dirqama ture. Garuu gaafa Ramadaanni furid, ba'damaa furida Ramadaan qaala man shaa'a saama wa man shaa'a taraka jedha. Namni barbaade Ashuuraa ni sooma, namni fedhus ni dhiisa. Dirqamummaan san irraa kaateeti gara sunnaatti deebi'e jechuudha. Gama sunnaa tahuutti deebi'e, soomana guyyaa Ashuuraadhaa soomanuun sunnaa tahee jechuudha. Dirqama itti ajajni san dirqamaa san, ajajni dirqamaa ka'eeti sunnaa tahuun isaa hafte hanga guyyaa qiyaamaatti. Sanumaa wajjin ammaas Ashuuraadhaa wajjin wal qabatee hoggaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii dhufanii itti himan maal jaanii? Bar Yahudaa fi Nasaaraanis ni soomantii jaan, nutis gizee soomannu isaanii wajjin wal fakkaannaa jaan. Eega akkas taate jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. La asuumanna aamal qaabil in ishtul qaabila jee, yoon amata dhufu yoon jiraadhe jee. Achi keessatti ishaaraa godhan ergamaan Rabbii amata dhufu akka hin eeyne. Yoon jiraadhe la asuumanna taasi'a jaan. Saglaffaas ni soomanaa. Isaan guyyaa kurnaffaa soomaniimi soomananiimi. Nuti akka Islaamaatti guyyaa saglaffaa kabaruu kanaa fi kaiftaanis waliin soomannaa jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii la asuumanna taasi'a jaan. Kan saglaffaa soomaneetiin isaan faalleessa. Isaan guyyuma kurnaffaa sani kan guddisan. Nuti isaan faalleessuuf achi duraas guyyaa saglaffaa soomannee guyyaa kurnaffaattis soomannaa. Guyyaan Ashuuraa akkuma beekamu guyyaa seena qabeessa, guyyaa jabaadha jechuudha. Seenaan isaa dheertuudha, san baaba kophaa keessatti irraa dubbanna. Akkasuma guyyaa kana keessa duuba nuti yoo akkamitti dabarsuu qabna? Guyyuma kana keessa ammaas warra gadduutu jira. Eenyu san? Shi'aadha. Gadda shi'aatiin dabarsina moo gammachuu sunnaa ergamaa Rabbii keessa dhufteen dabarsa? Shi'aan hoo maaliif gadditi guyyaa kana keessa? Guyyaan Ashuuraadhaa shi'aa biratti guyyaa gaddaati jechuudha. Guyyaa gurraacha jaaniin isaan biratti. Huccuu gurraattii uffatanii ijoollee xixiqqishoollee baasanii ableedhaan diddiran. Shi'aan maaliifi guyyaan san guyyaa Sayyidinaa Huseen keessatti maal ta'e? Shahiida ta'e jechuudha. Garuu shahiidummaan waan sahaabaan hundinuu duraanuu hawwuu turanii. Sun waan isaan sahaabaan hedduun maal jechuu turan? Wanni nuti hawwinu jaan jihaada baan hunda keessatti shahadaa barbaada baaneeti. Osoo niif shahadaa sin arkanne deebi'uun isaaniif gadda dhukkubbii turte malee isaan gaddisiisuun turre. Akkasuma Sayyidina Huseen mazluum, zallamamaadha. Ilma intala ergamaa Rabbii Huseen beekamaadha. Achitti jechuudha dawlatul Umawiyyaan wajjin aangoo irratti abbaan fadhee waliin fadha, obboleeyyanuu waliin fadhan. Tahee inni warri Kuufaadhaa akka malee godhan, isaan warri Basra moo Kuufaatti sunnaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, khaliifaa ergamaa Rabbii, sunnaa ergamaa Rabbii itti gad dhaabdaa koottu nu keessa jaaniiti, waraanaa fi waa hunda humna hundaa horannee walitti qabne jaanii yaaman. Inninis eegagaa ihyaa sunnaan ergamaa Rabbii baduurra ka'ee sunnaa ergamaa Rabbii ummata qophaa'e sanii wajjin jiraachisuu wayyaadha jee gizee ka'e, gaafa san bulchaan gaafa sanii Yaziid ture, ilma Mu'aawiyaa Yaziid. Waraana karatti itti ergee bikka Garbalaa jaamtutti, bikka Garbalaa jaamtu jechuudha. Garbalaa amma beekamaadha. Shi'aa biratti beekamtuudha. Bikka sanitti itti marsanii qoqqobbii irra kaayanii ilmaan isaatiif isaas nama hedduu fixanii Alii Zeynal Aabidiin qofaatu irraa hafe. Haala zulmii hamtuu keessatti haala hamatti ajjeesan. Mataan isaalleen hamma muramee Gibsitti awwaalame mataan isaa. Tahee kuni dhugaadha duuti maal jaan re'een qalamte kalloo irraa baasuun hin dhukkubsituu jaan. Dhugaa duuti akka malee du'ee zulmiidhaan du'ee ilma intala ergamaa Rabbiiti, ilma Faaximaa, ilma Sayyidinaa Aliiti, nama haalli san maluufii miti. Garuu tahee waan kana ergamaan Rabbi duraan irraa dubbate. Maal jeen Sayyidinaa Hasanii fi Huseen gideeniif irra taphatan qaala ilma inna haadhaa ibnii jeen sayyid jeen Hasaniin sayyid jeen ilmi kiyya kun goftaa ey damiina jeen sayuslihu Allahu bihi sababaa isaatiin bayna xaa'ifeetayni al-aziimatayni min al-mu'minin jeen warra mu'minaa bikka lama bahe gurguddaa wal lolu san sababaa isaatiin Rabbi walitti araarsa jeen. Ammoo jeen ilma kiyya kana jeen. Jibriil arra dhufeeti jeen ergamaan Rabbii booyaniiti gaddaan Ummu Salamaa faatu bira jiraa itti himan. Gaddaan maal jaan ilma kee kana ummanni kee ni ajjeestii jeeti Jibriil arra naa hime jeeti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kophaa fitti qabanii dubbachuu turan. Huseen jechuudha. Ilma kee kana. Isiin jechuudha biyyee bikka inni itti du'uu san Jibriil wanna keessa qaaruuraa keessa qabee na fide jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Biyyee san qabdee taa'uunii turte jechuudha. Warri ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hoggaaniif inni du'e biyyeen san dhiiga jijjiiramte. Hoggaa Huseen du'u jechuudha. Kanarraa kan ka'e kun waan duraanuu ergamaa Rabbii garsiisan itti himan jechuudha. Itti himanii garsiisan. Duuti Huseen duuti isaatis ta'e zallamamaadha. Guyyaa kana keessa ta'e akka tasaatti ta'e. Garuu inni shahiideedha. Shahiide jechuun laalaan du'aa waa takka akka nama mixiin ciniintu hanqas takkaa itti hin dhaga'amne. Tahee zulmiidhaan du'e. Haa tahu sun gaddinee amataa gadaa huccuu gurraattii uffannee if cicciru sanitti maaltu nama geessa. Kanaaf guyyaan Ashuuraadha. Gadda shi'aatiin osoo hin ta'in nuti kan dabarsinu akkuma ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jaan guyyaa san soomanaan guddisuudhaan guyyaan san guyyaa seena qabeessa guyyaa guddifamuu qabu guyyaa jabaadha. Seenaa isaallee beeynee Akkuma ergamaan Rabbii dabarsanitti sunnaa ergamaa Rabbiitiin dabarsina malee sunnaa ergamaa Rabbii faalleysinee hin dabarsinu. Shahiidummaan guyyaa san keessa tahuufiinis sun isaaf irra caala jechuudha. Akka irra caalu. Sayyidinaa Huseen wa huwa raadin bimaa qaddara Allaahu qadaa Rabbiin isaa isarratti dabarse inni irraa jaalatee jira. Wa huwa raadin. Wahiin shabaabay ahli janna jee warra jannataati warra jannata keessa jiran. Saniifi wanni guddaan waan dabre saniif hanga ammaatti gizee hundaa'uu gadda godhatanii huccuu gurraattiidhaan if cicciruun maaliif barbaachisa? Sanaaf gadda saniin osoo hin ta'in gammachuu islaamummaan ittiin dhufte saniin dabarsuu qabna. Guyyaa Rabbiin ittiin baaxila hedduu ittiin mudhii kutee haqa ittiin ifa baase. Sanirraa Fir'aawna jechuudha. Kan rabbukumul a'laa jee an rabbii keessanii guddaadha jee kan of yaamuu ture guyyaa Rabbiin itti xiqqeesse jechuudha. San qofaa miti hedduudha. Guyyaa Rabbiin du'aa Yaaqub itti qeebaleesse amma. Guyyaa Rabbiin Yuunusis garaa qurxummii keessaa Rabbiin baase. Guyyaan kun guyyaa seena qabeessa akka ambiyootaattis seenaawwan ambiyootaa wajjis wal qabatee seena qabeessa waan ta'eef jecha nutis soomanaan waan Rabbi nuu laaffise gammachuun. Guyyaa kana keessa aathaarri hedduutu dhufe, garuu hadiithni guyyaa kana waa 12 ta guyyaa kana keessa dalagamtu je'amee dhufe, kuula godhachuudhaa fi yatiima mataa rirriguudhaa fi ulamaa ziyaaruu fi jaamee waa 12 moo maal dubbatame. Irra hedduun isii mawduu'a. San hadiitha sahihaa miti. Athara wama namni je'e malee hadiisaa miti. Garuu hadiisa keessaa kan hadiisni guyyaa ashuuraadhaa kanaa wajjin ture. Ay At-tawsi'a ala al-iyaal jaanin. At-tawsi'a jechuun ilmaanitti bal'isuu guyyaa san nafaqaadhaas xiqqishoo bal'isuu fi namni guyyaa san itti bal'ise amata guutuu Rabbiin itti bal'isa rakkoo keessaa itti rakkisuu ja'ama. Soomana ammaasis soomanaa fi tawsi'a ala al-iyaal jechuun dhuftee jirti. Sababaa kanaaf irra hedduu biyya Arabaa keessatti ni beekama. Takka takka guyyaa Ashuuraadhaa kana ijoolleen haqqo Ashuuraa jette. Haqqo. Haqqul Iid akkuma jedhanitti haqqu Ashuuraa jedhan ijoolleen xiqqoon. Kun waan rakkoo qabu miti. Haqqu Ashuuraa jechuun haqqul Iid jedhaniin. Haqqul Iid ka jedhan asitti hanqaliid jedhaniin biyya teenyatti. Hanqaliid hanqaliid jedhaniin. Haqqul Iidii bara haqa Iidaa guyyaan kun guyyaa Iidaati guyyaa gammachuuti. Haqa Iiddi qabdu kannii jettee ijoolleen nama gurguddaa irraa hanqaliid kan nuti asitti hanqaliid guurratan jedhan san haqqul Iid jedhaniin. Haqqu Ashuuraa jedhaniin guyyaan kunis guyyaa Ashuuraati. Kun waan rakkoo qabuu miti. Tahee immoo tawsi'aa fi soomanni haalaan bareedaadha. Guyyaa borurraa illee soomanuun barbaachisaadha. Maaliif ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam in ishtul qaabilaa jaan yoon amata dhufu jiraadhe laa suumanna taasi'i jaan amata dhufu nin soomanaa guyyaa saglaffaa Yahudaa faalleessuudhaaf jecha waan jaaniif nutis ni soomanna. Namni guyyaan saglaffaa kun hin soomaninoo isaan faalleessuuf guyyaa 11 soomanuu ni dandeenya jaamee dubbate. Akka madhaba Shaafiitti beekamaadha. Namni guyyaa saglaffaan soomaniin guyyaa kurnaffaatii fi 11ffaatis soomanuu ni dandeenya. Maaliif laa soomana taase yoo ka saglaffaa kun si dabre sun sin dabrin jechuudha. Man faatahu lam laa yafutuhu maraq namni foon dabre maraqni hin dabrinii jedhan. Ee guyyaan saglaffaa is dabres guyyaan 11ffaas hin dabrinii jechuudhaaf. Takkasiitii Ashuuraadhaa wajji wal dabarsin wal qabatee kan dabarsinuti gadda shi'aatiin osoo hin ta'in gammachuu ergamaan Rabbiitiin dabarsan jechuudha. Guyyaa san guddisuu keessatti soomanaan dabarsuu qabna malee gadda shi'aatiin hin dabarsinu. Ammoo Sayyidinaa Huseen mazluuma gochi san ni balaaleef gochi san dogoggora. Tahee immoo inni qadaa Rabbii jaalatee jira inninis. Shahiideedha tahee warra jannataa dargaggoo jannataati jee ergamaan Rabbii dubbate sallallahu alaihi wasallam. Warra namni yaa Rabbi nama isaan jaalatellee fadaa'illi isaanii hedduudha. Namni isaan jaalatellee yaa Rabbi jaaladhu jedhe. Namni isaan isaanillee ahlul baytii tiyya jedhe. Ali laa yuhibbu illaa muumin jedhan. Muumina malee hin jaalatu jedhan. Laa yabghadu illaa munaafiq jedhan. Saniifi shii'aatu akkas ta'a jennee jibbannan nun geessitu. Dogoggorri shii'aadhaa jibbanna isaaniitti nun geessu. Ammas wasanaa bahuun shii'aadhaa tis jibbanna isaaniin nun geessitu. Isaan hin jibbinu jechuudha. Ni jaalanna. Isaan jaalachuun iimaanarraayi. Sahabaa jaalachuun iimaanarraayi. Ahlul-Beeytii ergamaa Rabbii jaalachuun iimaanarraayi. Gabroottan Rabbii hundaa'u nama gaggaarii hunda jaalachuun iimaanarraayi. Saniif namni biraa isaani sababa isaanii dogoggora dalageef isaan jibbutti nun geessitu. Nuutu isaanirra jaalataa isaan maqaa isaanii balleessanii nuti immoo isaanirra jaalanna seenaa isaaniitiis ni dubbisna hedduu jaalannaa jechuudha. Jaalala shari'aadhaa jechuudha. Tan karaa nuu godhamte ni jaalanna. Shi'aarra nuu jaalataa jechuudha. Isaan naanu ahaqqu min ashi'aa lahum ay ilayhim. Shi'aarra nuutu isaan haqa godhate jechuudha. Isaan gaddaanii guyyaa san dabarsan waan ta'eef saniin dabarsuu hin qabnu. Akkasuma sagantaan teenya itti aansuudhaan sagantaa hadiisaa hadiisni keenyaas hadiisa 59 irraa gara hadiisa kurnaffaadhaatti as dhufnee jira. Hadiisa kurnaffaatii fi hamma Rabbi irraa nu laaffisee har'aas kan irraa laallu ta'a. Hadiisni kurnaffaadhaa hadiisa 59 irraa kurnaffaa maal ja'a ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana haakimitu odeessee hadiisni kunis waa'ee daldalaa irraa dubbata. Daldalaa daldalaa mu'minaa sadarkaa akkam akka qabu. Maal jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii التاجر الأمين الصدوق المسلم جان مع الشهداء يوم القيامة التاجر jechuun daldalaan taajir jechuun tijaara jaaniin tujjaara gidee jaan bar tujjaara jechuun afaan arabaatti tijaara daldalaa jechuudha bar tujjaara jechuun nuti akka waan tujjaara gidee jaan akka dureessaatti sooreessa afaan oromootti tujjaara jechuun sooreessan laalla nuti Attaajir gizee jaan afaan Arabaatti al-aghniyaa jechuun tujjaara jechuun aghniyaa ni jaaniin. Al-athriyaas ni jaaniin. Garuu tujjaara jechuun nama daldalu jechuudha. Nama meeshaa takka bitee gurguru. Attaajir jaan daldalaan jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Attaajirul amiinu saduuqul muslim jaan. Tujjaarri daldalaan attaajirul amiin jaan amanamaan jaan. Taajirul amiin. As-saduuq. Dhuga dubbataan al-muslim. Muslimaa tokko. Maal ta'a? Sadarkaan isaa akkami jedhan. Ma'a shuhadaa yawma al-qiyaamah. Guyyaa qiyaamaa sadarkaan isaa eenyu wajjin taati? Ma'a shuhadaa. Shahiidee warra tahan warra akka Hamzaa bin Abdul Muxxalib shuhadaa warra jihaada keessatti wareegaman. Isaan sanii wajjin sadarkaan isaa ol fuudhamti. Daldaluma meeshuma isaa bitee gurgurachuun hay meeshaa ta'e ati bittee gurgurachuun Bittee tirfii irra kaayyattee gurgurachuun sadarkaa guddoo san warra jihaada keessatti wareegamanii wajjin akkamiin nama gooti. Ajaa'iba. Attaajir garuu daldala qofaa miti. Daldala qofaa miti. Daldalaa wajjin waan wal qabateetu jira. Maali wanni daldalaa wajjin wal qabate? Tan nama daldalu san sadarkaa isaa ol fuute eenyu wajjin? Warra jihaada keessatti wareegamanii wajjin. Attaajirul amiin jaan, amanamaa jaan, nama hin ganu. Attaajirul amiin, amanamaa jechuun nama nama hin ganne, daldala isaa san keessatti, waan bite san keessatti nama hin ganu, hawaasa hin ganu jechuudha. Miizaanaa sin irrisu, miizaana irrisuun ganuudha. Irra buusi jeetis ummata gad hin qabu, san godhuunis maali, amanamaan jaamu jechuudha. Kan nama hin ganne jechuudha. Amanamaan kan meeshaa sani meeshaa foorjii orjinaala jee namatti hin gurguru jechuudha. Meeshaa aslii hin ta'in jechuudha. Meeshaa badduu bareeddu jee namatti hin gurguru. Hundaa'u meeshaa rakishaa gaaliidha jee, namni kun gowwaa baadiyyaa dhufe homaan beeku jee maal ittiin godhu, firraa ittiin oofu jechuudha. Attaajirul amiin amanamaan jechuudha. Baadiyyaafis amanamaadha, magaalaafis amanamaadha, miskiinaafis amanamaadha, dureessaafis amanamaadha. Namuma irraa bitu kana hundaafuu amanamaadha jechuudha. Attaajirul amiin amanamaa, nama kana hundaa'u tokko hin ganu. Maal godha? Daldalaan amanamaan kan akka waan inni if godhee laalu, nama isarraa bitu san akka isaa godhee laala. Isa akka waan nama ifi gurguru ifni ganaa, namni akkasitti hawaasa kiyya je'ee hawaasa isaa tajaajila, hin miidhu jechuudha.